اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Warra tamattu'a godheetu jaamma taraa tana. لبيك بالحج، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Warra Iraanaati. لبيك بالحج والعمرة، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Warra Ifraadaa jamma. لبيك بالحج، لبيك بالحج، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Amma gaa haramina yaa'u jirra beeka. Deemaa na jala amma haramina. Jeeqa. Maali? Taa'aa qubadha qubadha. Amma mina qubattan. Hujjaajoot wal jeequun hin jiru gaa. Eh? Amma bar dhagaan feeta hin feesisu. Boodumaaf yoo kaayyattan malee dhagaan amma hin barbaachisu. Eessa jirtan amma? Mina jirtanii? Hayaa. Kitaaba. Hayyee rafaadha halkani. Os rafoo ati ni teessa. Haya dhaga is os. Haya. Kaa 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 kaa. Amma gizeen gizee maali? Subii yookaan sa'a 9 yookaan sa'a 8 amma makiinaa seenaa ol kaa. Haya gajjee. Si godhaa isin. Amma eessa yaan? Bakki immoo bultanoo? Mina bultan jecha. Amma Arafa na jala kootta. Arafa kootta Muzdalifa sana. Hubadha amma Arafa. Kai. Kai. Sik sik. Deebi gad. Deebi gad. Aya. Amma eessa jirtan? Arafa jirtan. Amma gaa sa'aatiin salaataa geesse salaata amma zuhurii subichi salaatanii lakki asi salaatan subii subii amma subii salaatan gaa goguu dhuftan san amma asrii zuhuriin geesseemi zuhurii fi asriidhaas jam'ii gootan. Jam'ii gootanii mi amma salaatanii fixxan. Hayyee dhaabbadha amma qibla garagalaadha. Eega du'aa gootan eessi jira taa'u? Achi garagaltanii gootan. Bakka. As ibsi moo? Eh? Gamana garagalcha? Maal dhaame kun? Haya amma aduun dhiite sa'a 11. Sa'a 11 magriiba karaa deemtanii Muzdalifa hogguu dhaytanii ishaa'ii wajjin jam'ii salaattan. Muzdalifa eessa? Asi kunu. Mee bikka tam? Muzdalifa. Muzdalifa tanaa mee? Muzdalifa asi? Asiin maali kun? Jamraa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaati. Tan amma arraan tana guyyaa maalii jirtan? Guyyaa saglaffaati kan. Amma hogguunii fi arraas bultan Muzdalifa. Galgalli isaa maali? Halkan kurnaffaati. Ganama kurnaffaadha. Asiin dhuftaniiti gaa jamraa seentan amma. Dhuftanii jamraa tanatti darbattan jecha boolloo. Boolloo tana darbattanii amma dhagaa achitti hogguu galtan fudhattanii asitti hogguu darbitan ichi booda gaa mataa keessanii sirraa haaddanii fixxanii hiikkattan guututti. Maaltu isinirraa dhoorgaadha amma? Jaartii qofa. Jaartii qofa jaartii yoo isin bira jiraatte jaartii kun qabdanii maal jette? Guututti hiikkatan amma isin hundinuu. Warra ifraadaa, warra qiraanaa isinis amma irraa hiikkatan warri ifraadaatis. Beetii amma jamraa tana biratti hiikkattanii mataa haaddattan. Hiikkattan bar mataa duraan dhorgaa amma haaddattan. Huccuu teessanii uffachuu dandeessan. Warri namni laafaan mina deebi'ee boru dhaquu danda'a. Hamma isinii hafe maal? Xawaafa kami? Xawaafa ifaada, xawaafa ruknii ka jansan. Amma gaa warri qiraanaa xawaafa kana umraa fi haajii waliin dalaga. Warri ifraadaa warri tamattuu amma hajii godhe kanuma hajii qofa godhe jecha. Eewwa. Amma galaa gaa kottaa Musdalifatti. Muzdalifaa salaatan salaattani? Aya salaattan haa jennu. Magriibaa fi shaayii salaattan rafa. Amma Muzdalifa jiran. Muzdalifa keessa jiranii amma gaa halkan sa'aatii 8 9 haa tokko tokko keessaa kaa beekte subiin geesse amma kaa subii salaata. Aya fixxan bakka. Fixxanii mi amma karaa jamraa deemtan. Jamraan takka tanaa mi takka tanaa mi tan darbattan tamire. Lakki Jamratul Kubraa darbattanii aya kootta amma dhagaa fudhattanii mi fuun achiin dabra. Asii garagalaatte jamraa darbadha. Yoo dabrite. Aya, fixxanii dhimma as ba'a asitti mataa adda addaa Haya, fixxanii mi? Amma gaa garii galuu fedha. Ammoo isin hundinuu xawaaful ifaadaa rukniif deemtanii mi? Hayyee, kootaa gaa. Os. Gara gara gara. Hajar Aswad kana. Dabra. Abbo. Shurxaan isin darbu jirti. Shurxaan isin darbu. Oh. Deema deema. Dabra. Poolisiin addaas dhaabbachuu qaba bara. لبيك اللهم لك لبيك. لبيك اللهم لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Poolisiin nama hin tumtu. لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم. Haya, jettanii gala achitti. Hin salaattan yoonni hin galu hin ta'an. Saayii isinii hafe bar. Saayyoon gootan. Boodee fi akka isin. Kafalan. Saayii godha amma deema. Us us maa gadi hin teenye si walii galagatti hin amma gaa saayii beetti garagalaa du'aa godhadha. Asuma beeti. Karaa baas je. Hayyee. Eh? Deema. Ay jalqabaa gaa jalqabaa deema. Sumarraa eegaltanii. Hundan fiiginaa gaa. Maaltu si bee. Teessuma. Bakka fixanii galaa. Boo. Achi fixaa galaa. Eh. Deema deema. Shh. Deema boqota. Boo. Kan dhugaa jirtu yoo sani deema deema deema. Wanni isaanii sannaan kaan isaa kaan agartee maqaa Haya. Shh. Gala amma. Gala achitti. Hai. Shirki dalaganii. Maqaama Ibrahim hin dhungatan. Yalla. Hin dhungatan, hin dhungatan. Hin dhungatan. Deema. Hin dhungatan. Haya deema. Asumaan dhungatanii. Galaa gaa. Galaa galaa. Eh? Shh. Achi baa baa. Baa gaa achi. Achi dalaguu deemna. Boo? Gad deebi. Nama kana dhorki. Dhorki nama gadi shurxaa taatee isa as as. Kota besi. Hey. Dab. Usaga. Us us. Gata. Bay bot. Bay. Jamaa maal waan dhorgina achitti ol. Kaa isi achi deemi. Kaa kaa kaa. Keessaa inni irraa dhorgaa kaa ijoollee. Amma hanga xiqqaan nu hafe dhorgaa achitti. Boo. Sagalee. Amma maaltu hafe seete? Us. Keessa callisiisne. Amma fixatanii hiikattan gaa huccuu jijjiiradha amma. Huccuu jijjiiradha amma fixxan. Maaliif ganaa dammina guyyaa 3 bulu deemtan. Huccuu jijjiiradha huccuu jijjiiradha. Jijjiiradha amma dafa. Aboo usaa gaa. Dafa gaa dafa huccuu jijjiiradha. Aya amma eessa deemna seetan? Min amma guyyaa meeqaati? Guyyaa 11ti gaa. 11ffaadha. Mina amma. Hin jirtu labbeekaan. Labbeekaa hogguuniif asitti wal jamraa dudduu darbattan. Achitti malee. Si gagaa. Os. Aya qubadhaa qubadhaa. Masjidni sudeessa. Masjidni. Qubadhaa dhaggataa. Hojii achi gala. Hin ciciiftan gabu. Amma maal dalaytan? Dhageeyaa. Kan amma gizee waan nu jalaa dhumteef afaanumaan isinii himna. Isin hundi dhageeffadhaa. Jarri guyyaa irraa asitti deebi'an kun guyyaa meeqaati? Guyyaa 11ti. Guyyaa 11tti fi guyyaa 12, guyyaa 13 asuma bultan. Guyyaa 11tii fi guyyaa 12 fi 13 kana zuhrii booda. Zuhrii booda kaatanii eessarraa eegaltarree? Jamraa tanarraa eegaltan. Dhagaa amma anumaa isinii malee hin daleedan isin. Amma bakka teessan bu'eetiin dalagaan. Amma guyyaa 20 guyyaa 11tiimi guyyaa 21ti sharaf dhiisi dhagaa hin kaatan. Mucaan teessu gurba asiin gasin darbina. Dhagaye. Amma jamraa tanarraa eegallarra. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhagaa torba darbe. Achiin siqaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Torba darbe. Achiin dhaqaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Torba darbe fixe. 21 dhume mi? Gale. Ee. Amma guyyaa 11 finne gaa. Guyyaa 12ti. Guyyaa 12tis Allahu akbar, Allahu akbar fixe. Ammas kanaas fixe. Kanaas fixe. Guyyaa 12 deemee gale minatti jecha. Kun teessu guyyaa kudha meeqaati imma? Guyyaa 13 darbadhe, kanaas darbadhe, kanaas darbadhe fixe. Akkasiimree guyyaa 14ti gaa. Guyyaa 14 imma gaa kaa isin hundinuu teela keessanitti deebi'a. Amma naa isin irraa dalagee beeka. Eegaa dalagee isin. Gana himna de. Mamani ni kabaltan gana kabaltan kursi qabattetta. Mashaarul haram zinookiif maal goota? Hajji wanni keessa hin jiru. Kabaltanii? Eega duraan kabaltanii. Amma gaa. Asin booda maal daladdan? Maal eeydan? Eh? Eega asin booda amma xawaaful maaltu isin hafe? Xawaaful wadaa'i. Usgaa dhageeffadhaa. Xawaaful wadaa'iin xawaaful wadaa'i isin hafeemi? Gattaami? Xawaaful wadaa'ii warri qiiraanaatis, warri ifraadaatis, warri tamattu'aatis ni godha hunda. Namni hundinuu ni godha. Eenyurraahu dhalaa heeydii qabdu qofaatitu yoo gizee san itti dhufe haga gartee gaa duuba achi teessee fixattuu waan if yeroon jalaa dabrituuf isiirraa ni kufa. Kun imma waajiba ruknii miti. Namoota kana hunda irrattuu waajiba jecha. Waajiba malee arkaanaa miti waajiba. Waajiba kana gaa anumaa isinirraa godha gaa. Guyyaa 14 fi 15 maalii kana itti oofi gaachi. Amma anumaa isinirraa godha. Dhaqee beeytii akkuma guyyaa saniititti bismillah Allahu akbar naannawee Dalagutti jirraa beekadhuma. Asiis ruknal yamaanii beektanii Allahu akbar ma jette isiis. Tanaas akkasumatti jette jecha. Rukni olii san lamaan ittiin jettu. Maaliif isiin masarata Ibraahim irra hin jirtu. Akkas olii immoo shimaal yeynii sanii achi booda bakka xawaaful wadaa hin xawaafnee mire fidnee mii. Galle ga amma. Amma guu galle. Achiin booda maal eeydaree ati? Madiinaa dheeyxani? Madiinaan hojii hajjiitii fi umraa keessaas hin jirtu. Fadaa'iluma masjida rasuulaatti salaatuudhaa fi dhaqan malee jecha. Wareega kafalanii fixanii reefu fixanii. Amma gaa amma karaa biyya teessanii galuudhaaf tikeeta keessan laxxafuu eeggattan. Isini tikeeta keessan hogguu isinii laxxafan dhayxaniituma laaltan bakka itti laxxafanii jira. Maqaan kee achirratti bahee taanaan sa'aa hanganaa guyyaa hanganaa dhiyaadhu siin jedhanii laallattee miti achi booda meeshaa ta'e qopheeffattaa. Madiinaa iddoo dura as jirtu san fixxe gaa. Fixxee bar. Osoo maqaan maxxanfamiin osoo dalagaa hajjittuun seeniin faa osoo dalagaa hajjittuun seeniin faadha. Akkuma dhuftee gartee xawaaftee guyyaa duraa xawaaftee hanga guyyaa 8 eeydu san dhayxe jecha. Madiinaa dhayxee dhuftaa yookaan immoo achirraa si baasanii bar. Achirra si baasanii. Amma gaa fixattanii Kara Finfinneedhaa xayyaara isin korsiifne. Hindi. Aya amma galaa bakka takka. Kanaaf gaa amma hajji keessa rabbi isin haa qeebalu. Imaamni makkaa du'aa'ii godhe yaa rabbi keessummaa tana nurraa galchi jaa. Yaa rabbi nurraa galchi. Yaa rabbi nurraa galchi. Isinii wal waan aamin jettanii. Karaa biyya teessanii rabbi nagaan isin haa galchu. Hajjan mabruur. Hajji keessa rabbi isiniif haa qeebalu. Yaa rabbi ta dhugaa nuu godhi. Yaa rabbi ta dhugaa nuu godhi. Yaa rabbi hajji nu geessi. Yaa rabbi hajji nu geessi. Yaa rabbi hajji nu geessi. Yaa rabbi itti nu deddeebisi. Yaa rabbi itti nu deddeebisi. Hajjan mabruur yaa rabbi nu goosi. Waa zaalika bihaqqi subhaana rabbika. Ol deebi. Kot kot. Hin bahin. Duruma facaanisi. Hajjii fitte? Naagi. Buna. Laal lagaa. Aboon madalenne egaa. Bilee hunda dhugumaan. Abboon dadhabee mugaatiin na dhufu. Namaan bultuu boona takkaa takkaa dhugamee dhuguu hin danda'u. Meeshaa maradhaa boo. Ganda kayo, Jasmine, Galia.